Finfinnee daandee majimmaa qaqqabuufi sabboonticha harkee haaraa galfachuufi. Oduu galgal kan isiniif dhiyeessin keessaa waldhabbii Suudaaniif Itoophiyaa mariin biyyoota lamaanii eegale. Haadhi karaa irratti qofa of deessistee daa'imuufiin handhuurtee maal kee jirti? Wanta yeroo dabalee keessan keessa yaadadhu nama du'ee ka'e jechuu dandeessa. Ammayyuu gizeen haasaa jiru wanta tokko turatti dhagahame jechuudha. Paartiileen siyaasaa filannoo irra yaadibsuun deebii boordii filannoo. ምርጫ ቦርድ ጋር አስፈጸመ ምርጫ ቦርድ ፍርድ ቤት አይደለም ምርጫ ቦርዲን ፍለኖ ሴራ ይራዋቺሱ ቦርዲን ፍለኖ መነምርቲ ሚቲ ፖሊሲ ሲንቀው ሆጂ ቦርድ ቻው በቹ ደቡን ተፈካተ ኦዱ ቢራሊ አርካ ቀምና አን አስሊ ገልገሎቲ ኑዲያዳ Itoophiyaa fi Suudaan dhimma waldhabdaan ga'uumaan furuu fi guyyaarraa magaalaa guddoo Suudaanii Kartuumitti marii eegalan. Jila Itoophiyaa ka hooganan ministeerri muummee Itaanaa fi ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ka ta'an obbo Dammaqa Mokoneen ta'uun gabaafam. Haasa taasisaniin humnoota nageenya Suudaaniin 9 eegalee qonnaan bultoota Itoophiyaa irratti haleela raawwachuu fi lubbuun illee dabruu himuu isaanii FBC'n gabaas. Waan dhiyootan deemaa jiruun mootummaan Itoophiyaa yaadda'ullee himuun isaanii ibsam. Qibxaas dabree Itoophiyaan adeemsiseer dabri jettee irratti tarkaanfii fudhachuu fi miidhaan ga'uu gabaafam. Ibsar miidiyaaleef kennaniin dubbii himaan ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ambaasadar Diinaa Muftiin dhimdaangaa haa turu ka jedhu wal hubannoon turree jedha. ከሱዳን ጋር ዲማርኬትድ ያልሆነ ቦርደር አለ ያልተከለለ ያልተለየ እዛ ላይ ሁሉ ጊዜም የድንበር ሱዳን ወሊን ዳንጋን ሰራረምኔ ጅራ ካን እንዳንገፈምኔ kana deembaafamne jechaadha. Komishiniin dhimma kana furuuf biyyoota lamaan hundaa'e kanarraa gara Sudaan deeme jedhames dhimma kana laala. Biyyoonni lamaanuu dhimma keessoo wantoota garaagaraan waan qabamneef wanti daangaa kun haa turu kan jedhu osoo hin dubbatin wal hubannoon ture. Daangaa irratti garaagartee yaadaa hin jiru jechaa hin jirru. Garuu karaa nagaa fi dippiloomaasii haa furruudha wanti nuti jechaa jirru. Daangaa sararuun furuun danda'ama. Innis ta'u waan takkaatti furamuudha. Sababni isaas waggoota hedduuf hojjettoota daangaa irratti dalagan qabna. Yeroo hedduu komishinii daangaa jedhamee deemama. Takka daangaa baluu jedhama. Achimmoo gidduutti hafa. Wanti loltoonni Sudaan daangaa seenan jedhus rakkiniin dhaabbanne jechuuf malee walitti bu'iinsi kan dhalate si'a tokkuma. ገና ነው ችግሩ አልቆመም ለማለት ያህል ነው እንጂ ዋን ታይም ኢንሲደንት ነው ከዛ ውጪ አልነበረም. Biyyoonni lamaan baatee caamsa dabree walitti bu'iinsi yeroo muddatee hordofee Finfinneetti mari'atanii turan. Qondaalli TPLF Getaachoo Radaa lolee malee deemuu jira jedhee fuul Tiwiitarii isaanii gubbaa barreessan. Qondaalli ajajii hidhaa itti ba'e kun torbaan muraasan booda yoo asbaanii barreessan yeroo duraaf mootummaan Itoophiyaa qondaaltota TPLF yakkaan shakkirraatti lammiileen argan akka raayyaaf eeruu kennan qarshii miliyoona 10 ramaduu ibsi. Getaachoon agiyoomi waraanee kun dhokataa jechuun bakkeewwan akka Zaanafaatti lolii deemuu jira jedha. Tajaajilli kominikeeshinii addaan cisuun isaa hama ta'uu himuun lubbuun jiraachuu namni hedduun ajaa'ibsifataa jedha. Faal kanaan immoo mootummaan waraanii hin jiru kaadeemaa jiru hidhamtootaaf qondaaltota ajajniitti baay'ee adamsuudha jedhee ibsi. Guyyaa irraa miidiyaaleef ibsa kennan dubbii himaan ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ambaasadar Diinaa Muftiin lolii miidiyaa irra jiraa malee lafirra hin jiru jedhee hima. በሰሜን ጦርነት አለ የሚለው አክቹዋሊ የለም ጦርነት ነገር ግን በሚዲያ ላይ ኃይለኛ ጦርነት አለ ምክንያቱም ኔትወርኮቹ በመራብ በተለይ kaaba biyyattiitti lolli jira isa jedhuuf deebiin hin jiruudha. Garuu miidiyaa irratti lola cimaatu jira. Neetworkiin kana dura biyyoota lixaatti ijaaraman baay'eedha. Kunneen michummaa biyyaan osoo hin taane walitti dhufeenya bulchiinsa aangoora ture waliin yeroo ammaa wanti isaanitti guddatee mul'atu michummaa Itoophiyaa osoo hin taane hooggansa yeroos ture waliin hariiroo uumanidha. Aktiivistoonni jiru miidiyaan jira. Lola isaanii yoo ta'e malee lolli amma nuti ilaallu hin jiru. የነሱ ጦርነት ካልሆነ በስተቀር የምናየው ጦርነት የለም. Gamkaaniin komishinii mirga namoomaa UN gareen lama haal naannoo Tigraay kee jirgamaggamoo naannichi seenuu ibsi. Ta'us imannaan garaagaraa haleellaa jecha lammiilee nagarraa raawwateef akka itti dhiyaate fi kan qorachuu akka eeyyamuuf irdeebiin gaafate. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo isaniitiin jalqabaan ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakal imaluun jiraatota waliin mari'atan. Godina Matakaliitti ajjecha lammiilee nagarraatti hidhamtoota irra deebiin raawwatuun namoonni hedduun lubbuu dhabuun ni yaadatamu. Intalli ministeerri muummee duraanii Mellis Zinaawii Samahal Mellis kakalee hidhamtee jettee haadhi himtee gadhiifamtee jedhan sababii hidhamuu isii mootummaa irraa wanni ibsame hin jiru.
Mani maree US rakkoo weerarii koronaavaayirasii lammiilee isaanii irraa fide furuu fi gargaarsa doolarii biliyoon 900 yeroo dheeraaf eegamaa ture dabarse. Maallaqi kun lammiilee Ameerikaa hedduuf kaffalama dabalataan namoota hojii dhabanii fi daldala deeggaruuf ba'ee jedhan. Pireezidaantii Doonaald Tiraamp akka ariifachiisan deeggarsa kan seeraan mallattees eegamu. Ameerikaan dho'iinsa xiyyaaraa waggoota 32 dura qilleensa Lockerbie Scotland irratti barkum 1988 shakkaman bombii hojjetee jettee lammiilee Libiyaa tokko irratti himanna bante. Balaan tun lubbuu namoota 270 akka galaafate yoo ta'u, gochi kun haleellaa shororkeessummaa wal qabatee jedhan. Abu Agiila Mohamed Al-Masuud ajaja hoogganaa Libiyaa duraanii Muhammad Gaddaafii gulaa yakka han hojjetee jedhan. Dubartii lammiilee Pakistaan kan mootummaa qeequun beekamtee gam Kanadaa baqattee magaalaa Torontoo bakka jiraachaa turteetti dootee argamte. Karima Baloch barkum 2016 dubartii jabduu jedhamuun dubartoota ciccimoo dhibtook BBC waggaatti baasu keessaa tokko taatee eerramte turte. Garee mirga namoomaaf falman du'isii gad fageenaan akka qoratamu gaafatan. Magaalota hedduu keessaa namni baadiyyaarraa dhufeef kan jiruun itti ulfaate daandiirra jiraachaa jira. Jireen daandiirra kun ammoo rakkoo guddaa qaba. Dubartiin tokko Xaayibaa jedhamtu barbaada hojii cirroo irraa gara Adamaa dhufte. Turtii muraasan booda Adamaatti hiriyaa dhiiraa qabattee waliin jiraachuu eegalan. Kan jidduutti ulfaatti. Eegee wal dhabuu dhaqanii ka ulfin torba qabdu jireen daandiirraa eegalte. Daandii sanirraatti qofa of deessiftee daa'imisii ufiin handhuurte. Waayilkeen Birzuu Qolaanaa waan isiin keebbaat gaafate dhageeffadha. Wanti ciroo dhaabee maatiin qabu beektee maatiin qabu kan jiru abbaa kooti abbaan koo dadhabaadha. Isaas immoo maatii biraa qaba kan biraa fuudhee haati koo jirtu lubbuudhaani. Bakka saniif koo dalagaan gara alsii kan hin jira akkasuma jennaan dalagadha jedheen biyyaa. Sababni itti biyyaa bees dalagaadha. Abbaa manaa qajeelatii miti hiriyyummaa hojii turre garuu akkasuma qaamala adda addaa waan qabuu fi ulees waan baay'isuuf ji'a torbattiin bira ba'ee daa'ima kana galatti qabadhe jechuudha. Ji'a lama naannoo hospitaala Lammaa kana malee iddoon biraa kan beeku hin jiruyyuu ji'a lama achiin ture bakka achi keessa jechuudha. Na haala baay'ee rakkisaa ta'e tokko keessan ture wanni nyaatan hin jiru kaartoonii afannee rafna yeroo arganne nyaannee yeroo dhabne dhiisneetiin ji'a lama akkasittiin dabarse jechuudha. Innaa gaafa da'umsallee uffata miidhagna jedhee uffata xinnoo wayiin harkaa qaba. Uffata miidhagna jedheen sila gara bu'aa deemaa jiru xiqqoo na dhukkubee beektee. Dhukkubeet immoo qoisaa munaan bitadha. Moonni kun uffata miicina akkamii jedheen gara suuqii dhufee jechuudha. Innaa gara suuqii dhufuu ciniinsuun achitti naqabee ciniinsuun naqabnaanii bakka manuma namaan ol seenee beektee. Bizeen seenuti mucaa wayii ol seenee firaasha wayii fudhate. Firaashni wayii afaa ture. Innaa dirreedha lafadha wanti tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Innaa sana maratti lafa maratti dhale jechuudha. Indeessa biyyee maratti jechuudha. Innaa baay'ee achitti na arabsaa nan uffataa ture. Maaliif manni alaa jiru maaliif dhuftaa kun waloodha maal jedhee na arabse mucaan abdii wayii jedhamu ni yaadadha. Sabboontee da'umsaadhaa ilmadhaa hin dhufee hin dhalate. Erga dhalatee booda sa'aatii tokkoon achi keessa taa'aa ture jechuudha. Nama daa'imna jalaa fuudhu dhabee. Nama jalaa fuudhu dhabee sa'aatii tokkoon taa'ee dhiiga san keessaa nama natti dhufullee hin dhabeen ofii kootii bakka milaachaa wayii harkaa qabaa ture. Ofii kootii muradhee ofii kootii daa'ima koo wansoolaa takkiitii tana qaban ture isaan muradheetiin akkasitti mana yaalaa dhaqee jechuudha. Mana yaalaatiin mootuu halkan tokko buleen ganama akka baatu naan jedhan. Yeroo bayus immoo gara deemuu hin qabu. Achi ijoollee waldaadhaan daree dooyeeti jira. Konteenara xiqqoo wayii hanga mana argattu as keessa taa'ee naan jedhanii guyyaa 15 isaan bira ture jechuudha. Isaanis iddoo elbaa malee iddoo nyaataa maal dhugdii maal nyaatti hin jiru jechuudha. Karaarra jiraachuun nama gargaaru dhabuun ammam ulfaata waan argite kanarra? Baay'ee tokko ulfaata. Baay'ee tokko siin jenna nama wanta yeroo dabalee keessan keessa yaadadhu namuma du'ee ka'e jechuu dandeessa. Ammayyuu gizeen haasaa jiru wanta tokkotu natti dhagahame jechuudha. Wanta baay'ee namatti ulfaatudha. Baay'ee tokko jechuudha. San booddee bakka jiruunis dhufee duutiinis yoo dhufee lachuuyyuu nan fudhadha jedheen. Abdii kutadheen ture siif nama dhugaa jechuudha. Baay'ee tokko jechuudha. Maaliif mana namaatitti kan akkas na godhes dhiiraa kan natti gizee dhalu sanittis kan natti dubbachaa dhiiradha baay'ee na arabsaa turu sitti baay'ee. Akkamitti waan akkanaa qabattee mana namaatitti namatti seena. Amma gara mana yaalaa nurraa deemeen ganaan jedhan gaa'in jechuudha. Sa'aatii tokko sa'aatii lama obsuu dadhaban jechuudha. Kadhadhullee nan guddisa ilma koo maayyuu miti jedhee qooftas gabbeessee akkasitti sadarkaa kana ga'ee jechuudha. Daa'imni kiyya amma ji'a tokkoo fi guyyaa 5dha.
amma wayyaa tajaajilummaa jedhu. Boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa filannoo jaaffaa dhumji caamsaa yookiin jalqaba waxabajjii adeemsisuuf karoorfachuu beeksise. Dubbi himtuun boordichaa Sooliyaana Shimaalis qophiin filannoo eegaltee jirtii jettee BBC'tti himte. Paartiilee mormitoota miseensonni isaanii hidhamuu fi waajjiraaleen isaanii cufamuu ibsuun filannoo irratti hirmaachuuf akka rakkatan ibsanii turan. Dhimkan irratti deebii kennan Sooliyaanaan aangoo boordichaa irratti rakkoon hubannoo waan jiru fakkaatti jette. Yaaddoo paartiilee siyaasaa dhiyeessan deebisuun eegalan. አክቹዋሊ ሁሉም ፖለቲካ ፓርቲዎች ሁሉም ምርጫው መካሄድ አለበት ብለው ነው ያሉት። ነገር ግን ምርጫው ከመካሄዱ በፊት መስተካከል አለባቸው የሚሏቸውን በነሱ በኩል ፓርቲሌን ሲያሳ ሁንዱ ፍለኖን ግጌፈሙ ቀበጀኒሩ ገሩ ወንቶተ ያዶዳ ስሪፈሙ ቀበጀደን ካሰኒሩ ያዶን ኢሳን ኤሰን ለማ ቶኮ ረኮ ነገኛ ብየ ኬሰ ጅሮቲ ያዶን ፓርቲሌን ኤሰን ብሮሞ ቢሮን ኬኛ ጭፈማ ጅራ ሚሴሱተ ኬኛ ረኮ ነቀባ ጅራ ጀቹን ወሉ ማገለ ፓርቲሌን ሲያሳ ኮደቶ ረኮኑ ሙደተ ጀደን እየተኒሩ እየተሳኒ ቃሞሌ ሞቱማፍ ዴስኔራ ወንቲ ቦርዲች ደለጉ ደንደው ፓርቲሌን ገራገራ ረኮን የሮ ኢሳን ቁነሙ ሐለም ጃ ኬሰ ከሶቹን ደገርሰ ታሱል የተመቻቸ ሜዳ እንዲኖርላቸው ማገዝና መደገፍ ነው። ጉዮት ሙራሳ ደብራን ዳብሌን ከፋው ፈባው ሚሴንሶኒ ኢሳanii አኪደመን waajjiraaleen isaanii cufamuu fi dorgomtoonni isaanii hidha seenan jechuun himanni sabab kanaaf filannoo hirmaachuu akka isaan rakkisuu ibsanii turan. Dabalataan boordii filannootti xalayaa galchanii fi deebii hin arganne ka ibsanii jiru. Dhimkan irratti ka gaafataman aadde Sooliyaan hojii boordichaa sirriitti hubachuu dhabuutu mul'ataa jette. የምርጫ ቦርድ ስራ ምርጫ ማስፈጸም ነው። ምርጫውን ለማካሄድ ደግሞ መፈታት ያለባቸው ችግሮች በእያንዳንዱ ፖለቲካ ፓርቲ ሆጂን ቦርዲ ፍለኖ ራወቺሱዳ ፍለኖ ራወቺሱፍ አሞ ረኮኒ ፍረሙ ቀቡ ፓርቲሌን ተኮ ዋን ሳኒ አዴሱ አከየተገልቸን እየተሳኒስ ሞቱማት ዴስኒ ኤርገሲ ሞናኖ ተኮቲ ፓርቲሌ ፊ ሞቱማ ወሊን መሪገ ጌስነ ጀቻጅራ ከነጫላ ቦርዲ ተኮራ ዋንቲ በርባደሙ ማሊ ቦርዲን ፍለኖ ሴራ ራወቺሱ ቦርዲን ፍለኖ መነምርቲ ሚቲ ፖሊሲ ሲንቀቡ ሆጂ ቦርዲቻ ሁበቹ ዳቡን ተፈካተ ኤርገምኒ ቦርዲቻ ዋላማ ቶኮ ፍለኖ ራወቺሳ እነ ለማታ ኒገል ሜሳ ኒቶአታ ሴረ ጨብሱሳኒ ሆርዶፍ ዲመና ሞተ ሲያሳ ቀበመኒ መነምርቲቱ ጋፈተሙ ቀባ ካን ፖሊሲን ቀበ ሲዮቴ ፖሊሲቱ ጋፈተሙ ቀባ ቦርዲች ሆጂ ሞቱማ በከቡ የሆጀቹ እንደንደው ሰበብኒ ሳድ አብሌ ኩኔን ለማን ገራገራዳ ዋንቲ ቦርዲን ፍለኖ ጎቹ ደንደው እየተ ፓርቲሌ ራድፉ ለገውፍ አከስመስ ፍሩፍ ያለ ገባቡመት ፓርቲሌን ሲያሳ ሐሊ ሚጃ አከኡመሙፍ ጨራቂ ታስሰ ችግራቸው ኮንዲሲቭ ኢንቫይሮንመንት የተሻለ ኢንቫይሮንመንት እንዲፈጠርላቸው ጥረት ያደርጋሉ ባጭሩ። Hooggantoonni dhaabnaannoo Tigraay bulchaa ture muddam yeroo dheeran booda baatii dabree buufata waraan federaalaa naannichi jirirraatti waraan banan. Kanaanis lol gaageffameen aangoo irra kaafaman. Dhimdhaab TPLF irraatti boordiin filannoo waan murtees qaba. እያየነው ነው። አንዳንድ ፐብሊክሊ የሚደረጉ ኮንቨርሴሽኖች አሉ። ህወሓት በአመጻ ተግባር በቫይለንስ ሆርዶፋ ጅራ ዳቢ TPLF ፍንጭለረት ቆደ ፍደቴራ ከንጀዱ ይፈትዮ ድበተሙ ቤክና ለብሲን ፓርቲሌ ሲያሳሞ ዳብኒ ሴራን ገልማዬ ወንቶተ ከነረት ይርማቹን ቀብጀቹን ኦርካ ገመ ቦርድቻን ዋንተ ኢላለሙ ጅሩ ኒጅራ ገልሜን ፓርቲሌ ሲያሳ አካሃራት ኢላለማ ዋንጅሩፍ ገልሜን ፓርቲ ሲያሳ ተኮተኮ የሮረጋ ሲፈሙ ዳብኒ ኩን ሰደርካን ረጅሩ ላለማ ገሩ አኮመ ፓርቲሌ ብሮ ወንቲ ሙርታዬ ጥሙረም ይንጅሩ ጉዳይ ያለላቸው ፓርቲዎች ጉዳይ ሲታይ እየታየ ያለ ነገር ይሆናል። አይ ቲንክ ግን ያለቀ የተወሰነ ነገር እስካሁን ድረስ የለውም። Itoophiyaan filannoo biyyaalessaa jaaffaa waggaa dabrigaageessuun jettus sabab kooronaavaayirasiin yeroo biraatti darbuun ni yaadatama. Dhaggeeffattoonni oduu dabalataan Eertiraan yeroo duraaf namni kooronaavaayirasiin lubbuu dhabuu beeksise. Qorannoon taasiseen namoonni 25 vaayirasichi qabamuu ministeerri odeeffannoo biyyaa beeksise. Dhaggeeffattoonni sagantaan keenya galgal kanaa aganumaa nu waliin turuu keessaniif hedduu isin galatoomfanna. Oduu dabalataa weebsaayit keenya BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Qopheessan sagantaa kanaa ammayyoo ittaana ture. Kaisaniif dhiyeessan asli galgalooti yoo waaqejad bor saatti akkana walitti deebina. Nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafamaan dhan bula.